Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi qadwe fillah rabbil rahmat agulu. Soommanne soommana san fixanne asamma asin nu afunu rabbiif galanne agu alhamdulillah rabbil alamin. Soommana soommane arrammoo arfaadan eegni jira kan biraa deeme rabbi rahmat agulu. Caffee jannataa rabbi jalaa hafu. Warra hedduudhaa jira. Nutullee umrii barakaa qabdu warra hafe umrii barakaa qabdu rabbi nu haa kennu. Jiruu ibaadaa, jiruu gammachuu, jiruu haqaa, jiruu karaa rabbii rabbi nu haa jiraachisu. Saniifuu wallahi addunyaan isiin maatiidha. Addunyaa dhumtuu tana tan gisee gabbaahanuu namni takka rafee faa qabu tanaaf jeetii namni keenya keessattuu namni keenya waliif gammaduu dhabee riskii tan akka waan qeesha keessaa walii hiruutti waliif gammaduu dhabee walaasitu hamtuu taatu ollaa irra wal baasu hedduu ani fatanaa na taate nama keenya waa hedduu gocinaa qabeetiin ilaalee gamanaa gamanattis ilaalee biyya namaa keessattis dalagaafis as keessa jirra ni ilaalee nama keenyaas ni ilaalee duba hedduu fatanaa na taate maaliif akkanaan gisee takka takka sammuu barraa mee dhugaa dubbachuudhaaf mee sammuu ta'e isinitti ilaala maalirraa akkanaa gisee takka si dhibaa hojii asaayimentii namatti ta'a waa'een nama keenya kanaafuu silaa namuutu yaadee laal jireenya kana keessatti jiruu gaarii gammachuu fayyaa bakka raahaa namuu ni fedha mataa keeyyarraa kaasee ni fedha akkasitti ammaas akka obboleessi kee akkasitti fedhu obboleessa keetiif fedha gaafa ati gaarii hojjettu gaafa ati toltu hojjettu gaafa ati namaaf yaaddu gaafa kheyrii hojjette rabbii si yaada toltuu yaaduu barachuu gaarii namaaf yaaduu gaafa ati tola oolte gaafa ati gaarii namaa yaadde gaafa ati sharrii dhiiftee kheyrii yaadde rabbii sii tola alhamdulillah akkas yaa nama keenya bakka jirtan du'aa walii galaa waliif rahmata godhaa wal gargaaraa waliif yaadaa wal cinaa dhaabadhaa haasidummaa walirraa dhiisaa bee wannummaan laa waa dhaba dallamuu biyyaraan facaasuu miskiinummaa wanni kana zalmi gooteef takkaffaa dura yoo har'a obboleessi keenya tokko lafaa ka'ee waa harkatee dalagaadhaaf tattaaffii godhate akkamitti isa kana jalaa miila burraa yaada namni keenya rabbi itti haa dabaluu fi hin jaani haasidummaa walitti yaaduu akkamitti isa kana kuffisnaa yaaduu kana wanni nama booda nu godhe miskiinummaan zalli nurraa baastee akkatti taa'ame nu godhi jirti dhugaa rabbi silaa namuutu nasiiba isaati chaansii nasiiba kan kee abadan isaa waan inni kaleessii qooti ni fuuta akkamitti isaaf kanneen ana dhorki kun mujiin atis tan teessi duraa fuudhuu hin danda'u ta'e isaatuma fuudhe namni sana waan sii qoode hin dhageenye amma aksa keessatti qooda qocaaf kaaya allaattiin hin fuune allaattiin sakandatti waa fuutu qooda qocaa lafarra suuta hirkifatu hin fuunee jira abadan dhugaadha waan dhugaadha qooda qocaaf kaaya allaattiin hin fuune waan dhugaadha maaliif jettee rabbiin murteesse waan kana qooda qocaaf kaaya isa rabbumaa eega rabbii kaaya waan takka duraa hin dandeessu allaattiinis kanuma isii qocaanis kanuma isaa namni keenyaas qooda siif kaaye abadan kanamaatiif hin balolin kanamaa ka obboleessi keetii yoo rabbiin qabaate itti haa dabaluuf ji rabbi itti haa dabaluuf rabbi haa kennuuf gammadiif akkami harkataa akkami dalagataa hin jiin akkami bareedaa akkami har'a uffatee akkami boonee bareedee maal argatee hin jiin itti haa dabaluuf ji gammadiif yoo qabaate si gargaara. Rakkataa keenya cinaa ni dhaabbata abbaa qabeenyaa rabbi godhu saniif
Yaa akhi dhugaa dubbachuudhaaf wal cinaa dhaabbataa wal gargaara hamtuu walirraa dhiisaame rakkoo rabbi nurraa kaasa. Sharri olii yaadu miqqanyummaa fi walaasiduu harkata namaa jibbuu waan akkanaa kana ofirraa dhiisaa Oromootii eegaale dhugaan isiniif. Kanaafuu galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi